ما بريجي خلنا ادون نبتيبه نبر فتالو في يا جس بدي ادس انا لما رجعت سي ها هيك راجي سي جني كسرني أنا توي ده فوق هذا مال لا تقامي إيش هيك عارف شنو وقتها تقامي إيش ليلاس مجانا ما روكو بانتي وانا سيجي تودي زمان مجانا ما تيسو توري جنقال لي أنا سيم እና አንቺ ጋር የደወልንበት ምክንያት ዘኔት አውታልሽ ብለን የደወልንበት ምክንያት አንደኛው ቡቱፍ በጣም ይወዳት ነበር ላግባት ነበር እሺ ሚስቱ ያለ ልጅ ያለ ሁለተኛ ሚስት ላድርጋት ነው እሺ አይ ላግባት ነበርና مجانا ما ريسا مجانا ما تنانك أبشر قتل ما ولا شيء قتل تمشي تبرالي አንቺ የደወልንበት ምክንያት አውታልሽ ብለን የደወልንበት ምክንያት እሱ ለራሱን ለማግባት ስለፈለገ ነው روكو بان ما لي مال يا ميديا نادقا ቆይ ሌላ አለ خلاص بقى بقى انت مين الحمد لله روكو دي تاني بقى ايه سينغدي سينغدي ነው ቢኑ ገታየ ሌላስ ሌላውን የምነግርላችሁ ሁለተኛ ፍትኝና ከዛ በኋላ ይቀርቡ ነገሮች ላ ግን እንዳለ ጨርሹና ከዛ ወዲህ በሽልማት ነው የምትወጪ ትሸልማለሽ ወርቅ ትሸልማለሽ በከረሜላ የምትታለይ መሰለሽ ላ ምኞት ወርቅ በሕፃንነቱ በከረሜላ ታለላል አንቺ ደግሞ በጀንነትሽ ትሸለማለሽ والله ወንድ ዘንላል والله ወንድ ዘንላል ቡቱፍ ለማግባት እሷን ፈልጓት ነበር በቃ የምትፈልጉት ሁኔታው ይሄ አይደል ከዛ ለማዘር ደወልን እሷ እንደጠፋች ነገርን ከዛ በኋላ ቡቱፍ በጣም አስፈራርቶኝ አዩ ከሰስ ብልብል ከዛ እንደዛ ካላወራሽ ብሎ ብር ሰጠኝ አይ በቃ ሁኔታው ይሄ ነው ከዛ ይሄ ነው كبر ستني مار ستني مالك خنيني أبصا ينقول ፍቺኛው مال ፍቱኝ ሁለታችን አንቺ ማን ለካሽ አብሽር مالك አንቺ ገና ሽልማት ይገባሻል ገና ሙጫው እኮ ያኡን አማካኩ ነው مال هذا አው ስናፍ ስትቆልፋ ፍቱና مال አብሽር هذا قد يصير مال ما تجي أنا ما وأنا جايبات وأنا هارع وأنا تشكوتر شكي سنة مال يجي دماغه وأنا تشكتي دو ثلاثة مالي أتي رقامات شنو به وصو أرجي كابدو وصو أرجي كابدو وصو إلمو كابدو غبرة غادي سيبر ماذا مالي إنه ما كنا إيه كذي ፍቱን ውሸታቸው ነው ናቸው سجنا تهتة أما أربط نجاسو إيه كذي لأنه قادسي أنا بورة أنا تو قادسي بورة بورة نارودي سينجرة ምንድነው ምለው كوني أنا ما تسينجر كلمة سينجر بوته አንቺ እኮ ሲያወራው ነው የምታወሪው አማርኛ ንገሪ إني نالكوش شوي عجائب أمان مالي جتة عجائب قادسة نادوس كجدتي برينتي كنّي أنا بريسي خلنا ميجو أيوة قلت كيلان أنا ما ما بريسي خلنا إدوان نبتيبه تنافر فتالو في يا جس بدي أدس إيرو لما نجات سيا هيك راسي سيا يلا نويسين ها سينا هتأرجعني يلا نو يا بتاتك يا يلا نو الناس نبتيبه تفتالو مرة ها أنا تو قد جاب برو جاب يا جس بدي انت ترى وجدني هذا سرما يا ثلاثة سنة يه أمبسا
Agaadhaan gimbaarri isaa kan akka tuudhatan. Billaa suleessa jirti. Teessu adabaa. Xiqqoo kun beekoo waan ta'e gadi. Bani karaa. Cinaa dhaquuf. Bani karaa. Fayyaa qabdaaf. Yaa jees. Kan goote. Yoo lubbuu isin baafne si jarnaa bisiidha. Itoo isin fattaalummaa fasiluuti. Nuti maaleeyna. Dhugaaf dhuftee. Dhugaaf dhuftee. Waaqayyoon nu dubbate. Yerootti. Aboota himee akkam luka qabee akka ndaanqoo gadi darbi. Ati amma ganaa barra akkatti qaxaqaxamtaa jiru. Deena. Karaa gadis. Kanaan dura maal dhaalan? Gadis karaa. Gadis karaa. Karaa gadis. Karaa gadis. Minyoot. Araan keessa deemi. Hayyee deemi too si baafadhu. Deem. Deem. Qoy mi'a dhadhaattu wannoon. Edaan waan kana keessaa akkatti Amma hojjetti bilbilee himaa miti. Amma nu hojjetti bilbilee. Maal bilbil? Adabattee teessaa. Maal bilbil? Taa'e adabadhu. Maal bilbil? Awa karaa gadis mee. Gadis karaa. Halaa. Isaafate karaa gadis. Deemu dura. Mee taa'e gadi. Deemu dura. Kana sodaachita. Ay silaajis. Bismillah. Maal kolfita kana wannoo? Bismaaraan bifiidhaan waan fiitoo fiidee fuuta qaba. Agartani? Karaa gadis. Karaa gadis sama kasaaraan neqini. Eessa dhabu? Karaa gadis. Amma booda bari kalaas. Amma sii dhumatte bari. Minyoot Sii dhumatte yeroo adii dhugaa keenya. Minyoot. haqa baafteef. Haqa baafte ambassaalee. Isiin bilisoomteefti. Bilisummaa argatte. Siiti kitti tafte dubbi. Ganaadha warraa keetti bilbilee hima duraa illee ni hin jedhe. Anaatu gaaddisee fuudhuudhaaf deeme isaa? Anaa gaaddisee fuudhuudhaaf deeme? Ijoolleen goddanyaadha waliin. Fuudhuuf hin deemne iyyaadde. Akkas yaadde. Mucoonaa dhas kijattee maallaqa Kota kennite. onfete sana godhaa galas. Anaa gaaddisee fuudhuudhaaf deemi? Onfete sana godhaa kottaadha. Gochuun isa kamiree kan Ganaa barra ka fuula gaanaa tokko goonu xiqqashaadha. Ganaa bakka si geessu na beekata. Utaalchi kun mucoo koo argadheettan gammada wallaahi. sima hin baasu. Argadhee jedhee nan gammadaa. Abuu hiikimee kana xaxama. Hedduumu. Dhiisiisa natti dhiisiimata kana kana maal kun rakkoo qaba. Ay kana saaba. Rakkoo mata kan qabu. Anatto finaadin amma sinii duudhaaf. Na siniitu minuu fi sinteessu. Anatto finaadin. Inumaa Mee kana yaadime. Yaada kamii yaaddaadha warraa tokko qabdu. Bilaa sha'aa nama. Aboo micootee maalitti godhan? Maatti godha. Micootee tee aboo. Maal? Aboo tee maallaqa maali? Micootee sirki jirti. Ofiif miti eenyu keeti filees. Yoo kan kunumetti taate yoo baafachuu yoo akkanuma jetteetu amantanii haa deemtu. Minyoot anchi deemasi. Deem. Harka deemtu. Waa'ee minyooti. Hayi giduu dhiisaayee. Haa si gadhiisaayee. Dhaawun ishii mashii dhawu. Isuma gadhiisaayee. Dhaan taate waan feetillee anaan jettu gadhiisa. Anaatu godhee anaa dho'isee miti waan fete sana godhaa. Bagaan godhee ittiin tolche. Ammoo intalatee yoo fuudhu taate tunaa jedhu iji fuudhu mini. Bari. Maraataa miti. Aha siin gallida. Marammaa minyooti mata dura himte malee keessa himne bara keessa. Ganaa keessisii baa. Wanni garaa isii keessa jiru hedduudha. Duudha wanti tammaadhaan. Wanni mataa isii keessa jiru hedduudha. Boonsa boora irratti deemee atamaan bari irratti Siinke kamiree abboo kootu waxxarra kana wannoo geerri kana asii nu rakkise. Laata. Iga. Kana tuuni tabara kana nama. Kanatti goskee. Ini abboo kana maali kuna. Boy. Isinuni. Ana tuuni abboo kana maali laafa. Ini dia. Rikin ini tak ini jadi. Ana bar isinuni jiti malan barbachi jiti. Ana kat kat dia abboo. Tak jadi. Kena sita. Kanduri wadi. Dia tahu mana yang dilip nama mana? Ana bara ni waisi kawajira. Dah shofti. Kasih kami ada kat di situ. Ati. Kan mari cerita lah. Kati mari ada tak unola. Ewa. Itu dia bisa kah? Itu dia bisa kah? Siwa ya bucati. Siwa ya kote. Kote Ini kote ini sambil. na. Bertifat ini ada bime. Bahasa terke kekesa. Fiji sana ratti darrabi. Kana lukku kana walitti fidi. Isa coba aja. Mau nagal canak kasih aja. Akasi. Hei kan. Isna. Kan mati kami. Nagadis. Akasi. Siwa ya bucati. Kani ofitti ngaba. Hei dia jalan kan mati. Idi salle wajjin. Isalle wajju mani. Isalle wal mani. Waliin teenya mana keessa baatu kata. Akasi. Isas. Waliin ita kasas. Hei. Ya. Bau ni isas. Ini cukup gitu. Ya lukku nama. Kana ini malah kana. Lukku nama wanjalanya.
Sarqaa hidhe. Hidhen. Papa. Chakidhan. Oisi kaatee kana. Qalbii wanta karaatti ilmoo Guri, aragaa. Ugaan sitti baatee. Apa jirtu? Ni. Lukkuu kan godhu jecha suni. Mataadha fi mormaa jechuudha. Hidhi luka. Mormaa wajjin. Hidhi. Mormaa wajjin walitti kotteessa. Way akkasii ilaala kudhanii kaasirraa fixamee. Laaqa nama. Hidhi. Hidhi haidha. Hidhi. Hidhiin kam hidhati illee. Hidhi natti. Keessa wantees wal lubbu. Hidhi. Digerah. Jadi nahi. Dhiiga maalii? Digerah. Dhiiga maalii? Digerah. Gaana ajjuu si godhi. Gaana ajjuu si godhi. Digerah. Ati taa'i miti. Gaanaadha. Dhugaasatti ba'ee siif Hidhi nama. katti. Galgalchi lafarra. Fanniif na sirmatti wal dibdee. Fanni sun oolchu eessa dhaqaa? Fannisi. Sadrani kira gua tadi kam. Gaana. Yang jauh kecil tua. Hamma dhugaasii baate amma michi. Eechanaadha. Dhugaasii qabe. Hidhi. Keessa wanteessa. Taate. Sintaane walitti gugguski. Hidhi. Shiraalitti si dhugaa. Shiraalitti mandama. Gaadumsaattu. Kanatti. Kofan jettu naman jettu. Akkatti. Aadaa nama. Konkolii meeqa dalagee ati takka nama cawaa. Garaa nama xabbata. Akka waan keerii dalagee. Maal jedha? Kanaan dura si laafe si laafe. Maal mucatti ni akkatti ammas. Sinni amma maashin tutu. Jinni keessa minni kana. Disi mi aminni. Wala faka. Wala faka mas. Wala faka. Wala fata kan godha. As kali ni jedha. Waa aminni kadu. Ini katta. Wal jigna. Cabsiteen du'in. Umma caccabsar ka. Kuma guddaa. Bona maqaanatti ta'u. Bannoo. Umma caccabsar. Butichi ta'u maafu. Hiikkate hiikkate. Danda'u hiikkatu. Danda'uun kallee. Kanatti qaban kun. Qaat gotee qabatu akkatti. Laal. Kanatti qaat gotee qaban. Akkana. Kalas kalas. Sana cururu. Kalas kan dari. Sana. Nenek ya kalas. Kalas tiger. Kanatti. Laal. As gotee. Maal wannoo mucaan qilleensi kun akka goo. Kalas kan dari. Ati tokko abduu wallaa godhe jettee takka danda'e. Ane sabdi bijon. Bijon amar tu orang kati je. Amara tu orang kati je mati orang. Jaarti ka kabajaa qabel moo qabani. Abo yoo barba fuudha barbaade. Yoo fuudha barbaade kabajaani dhaqee tani kabajaa qabdu fuudha. Kabajaa isa. Antara daat yibbiti ala darbite maalitti galan. Akitani dagartee dagatise. Akitan qocoocasee dhala. Meelaal. Buuca nama. Warri walii gadi sukkuumee hidhee jira. Hafuuta siraata maan bulfati. Kotte duudaa. Awwa akkatti xixiqqahu. Dhiisii akkasitti. Dhahu. Dhiisii ofiinuu amana akkuma mucoo nama hin tuttamana. Itti amana. Eesuma. Maqaa nuti taati biliqte. Aboo. Maa ilmoo. Laaffate bakka. Amma tasgabbiin osoo xiqqoo nu hime bareedu. Tasgabbiin. Maal tasgabbii qaba seexana keessa jira. Sila maal tokko taasisu. Akkana godhate. Giddoon Akkana godhate. Maal fuxurnoo tafaxxara kun. Akkana ajaa'ibsiisu bare. Tafaxxarame laata. Kan jedhan. Akkana utaalee utaalee booda moo lafatti Ani darba. amma nafichi argachuun koo gammachuu akkamiin qaba. Haqa bahee. Haqqi waggaa baatu akkana. Itoon nyaatiin quufeema. Itoon dhugin dheebuu kun. Waan jedhan dhageettee. Waan jedhanii mata mata. Haqqi yoo afaan qaban funyaan hin dubbattii jedha. Waaquma toofee naaf jecha sana. Rabbi galanni isaa ga'u. Haqatu fide haqatu fide. Yaa Rabbi ammallee haqa malee nama hin dararu. Haqatu fide. Haqa koo kan naa baafte Rabbi galanni isaa ga'u. Waaqayyo galanni isaa ga'u.
إيش yaa hurji laali gudii kee ati ilmoo keetii miti dhaltee dhuguma dhaltee ilmoo kee akkatti dararamaa jirtu akkamitti zimmi jettee abbaa warraa kiyyaas gadhiisii ilmoo kees mana sii fidaa jettee nuti dubbataa turte ani immoo waan biraatu yoo dhugaa malee taate immoo ofiinuu rubbuu ofiisaatii uume rabbii gaafa baasu akkatti baasu qabu dhugaa kun jettee naa baatu malee ilmoo kiyyallee barbaadee fiduu hin danda'u dhugaa kanan dura barbaade kan hin jedhuufi ciniinnadhee ilmoo namaallee dararuu jammale kiyyallee achitoo dararamaa jirtu danda'e yoo qadaashii ga'e yoo qadaashii kanaan duuti jedhee rabbiin ishii uume dararaa mucayyoo tanaatiin haa duutu jedhee dhugaan ilmoo kiyyaa naa bahe abbaan warraa kee ilmoo kiyya maallaqa kanfalee mucayyuma booddanyaa ishiitti mucayyoo tana naa dhoski jedheeni har'a mucayyoon mana kiyya barbaada dhuftee ani qabee ol galchee dhugaa baasi jedhee kaleessaa qabee numan gaafadhaa har'a dhugaa naa baafte isatu maallaqa irratti kennee naa dhoski jedhee kana dhugaan jirtu ana na gadhiisa maana hiitanii maana tumtanii maana darartu ani immoo gaafa duraas mucayyoo baasuudhaan achi dhaqnaan na dhoowwanii na baasanii lubbuu kiyyaa sodaadhee baqadhee bahee kan ammaas taanan immoo mucaa akkatti tumamullee mucayyoo achi dararamtullee akkan deebi'ee lamsadaffaaf dubbadhee baasu dhabii safan haadha kanan barbaada kan hin jedhuun iyyaafata meeqan shari'aa lafatti darbamte argee sanaan barbaada dhufee irra qaqqabe amma dhugaan jirtu kana ana nan tuminaa na gadhiisaa jiru laali ati balleessuma tokko malee ijoollee kana lamaan lubbuu isaanii dararaa jirta jettee natti dheekkamte turte siillee dukkana alaafillee dukkanaa miti xirxaaree shakkii of keessaa nan qaba shakkiin sun immoo bakkuma nan shakke sana irratti dhuftee dhaabbatte dhugaan gaafa qanni akkatti jirtee kanaan booda atis balleessaa abbaa warraa keetitti radda'a dhugaan koo argamte amma dhumaatti amma fiixan baatutti atillee mucayyoo kiyyarraa dhaabbatte nutti fakkaata yaada gadise ani immoo ilman isa darara yoomu amma afarra basaarraa gochi kun kiyyuma jedhee himatutti akka mucayyoon himte kanatti himatutti amanutti ilman darara narra laalin kan inni jedhu haala gadise urjii kana dhagaye haala gadise bari gurbaan bari ni qofa sobni yaa si qofa sobni urjii iyyuu sobe sobee amma si waan kana kun qabdan mara waan kana abbaan qabdu shinuu natti dheekkamti biyyaarraa suuta nagartee adeemsa keessa rabbitti irra nu qaqqabsiise haqa jirtu haani dhakaa muraasan taate maal taate deemni akkanuma bare kun bare moodii isaati kun xiqqoo ciisee bayyanatee daa ciisee chaarchita dessi keessa haasa'u galagaatee irraa haasaa jirra waan ati dalagaa fattaalli nu immoo filima ati dalagaa fattaalatu fattaala namaa jedha fattaala namaa na biraa deemi baga ibsitee fakkatti garuu baga akkanatti ibsitee dhugaa jirtu namicha isa kaameratu bira qulqulluu siin beemu akkuma keessa walii fedhamu deemi bakka amma dhaabi bakka yaasimi waan isaan jechaa jiran guutuu sob rabbii jii ni kijiban wallaahi yoo billaahi yoo ati tanaa amantee khalaas ani keessa jiru yoo waan ittaane tanaa amante yoo hundi soba faradduudha jarri farada laan mijiyyoonis waan kana biraa udaantee gabbaate isaanis dhaabbatanii biraa udaanu jiran an alaasaan qabu isi yoo isin amante ayyee nageetti ayyee gadi fadhaa biyyoos amma maxxansaa dhageessu asmi amma maxxansaa karaa kutaruma amma maxxansaa yoo kan itti amantu taate himnee fi akka gaarii ibsitee beekta amantu amanuu baattu gaashitu beeka haye akkam godhu sagalee qulqulluun himtee dhugaa jirtu dhugaa jiru baaste mucayyoo sodaattee osoo hin ta'in mootummaanuu kana shakkinee tan mar'asa dararaa jirra afaan isaarraa ba'u jennee baasuu didee garuu wajjin du'aa jira maaliifuu haadha warraa koollee nadhabaa jara kanattis immoo akkamittanii maa kunoo tabaaf cinqiitti taate garuu immoo rabbi haqawoo baasu ammoo aina keessa beemi maal aina keessa beemi khalaas baafadha ayyee akka itti deemtan ganatu kuni mata dureedha mata duree kun ganaa kun bishaan ka duraati itti kebbaa waan kana waan dalagde hunda nalee kana jettanallee du'eetillee gale minyootu badhaasa qabdii jedhaaran badhaasa qabdii kan nu himu isuuti badhaasa qabdii ganaa ammoo ka biraatu itti dabalti ganaa kan biraa kan itti dabalti himti ciitite kana takka takkatti himu ganaa si baa
lakkooftii takka lama sadii lafa kaawwatiin. Yaa Oromoo diinaa birmata. Oromoon nama kanaatiin birmata. Yaa Oromoo haqara jirta sii birmatan. mucoon Amaara silaa duraan ariifattee amma na garagalte Amaarti. Atamma siin mati yaa. Amaarti. Amaarti osuma duraan Nima ariifattee. daawwannati latqootee kararraa buttee mana galchitee busanii taja. Osoo mana biraa qabattee achi mana biraa geessitee achi bara. Manuma abdeeti immoo manuma jireenya keetii geessite. Siimichaa'uutiin dhaan immoo minyootiin. Aboo namicha namaan itti aanaasin. Minyootiin miliisii naadhoysii. Namni waan akkanaa dhuga saayoo. Haqa waa hunda sirreessu naaf sirreessii naadhoysii jedhanii miti. Takka takkatti. Rabbi dhugaa sii baasee. Mucayyoo qaruutee takka takkatti jira. Takka takkatti. Aboo ilmi ishee adeemsa. Hojjaan baaftee takka takkatti. Ayyi namni kaameraa illee cufa daakama kiyyaa kana waa cufa jedhan kiyyaa suphuu dhaabbatee osoo sunguruu. Itti fufee. Itti fufi waa cufu qabu. Akkasii taayisaa fagoo deemti. Itti milkoofne alhamdulillah ammallee fiixannoo baasu. Amma daranuu. Haqa jirtu yaa rabbi akkanumatti fayyadamtoomii yaa minyooti galanni kan kee haa ta'uuti haqa nu baaftee nutis immoo haala jiruun. Galatuma isii gidaan akka baqanii miseefaa Amaartitti kana waliin. Hayin ariifadhee bakka. Galanni isii dahaba. Daaba si tagabbaa gammad. Cayyeen hooqamaa. Daaba akkan ilmoo kiyyaa argadhettan gammada har'a. Akkana fageessattan gammada haqa. Kanaaf ilaalchi kan gurra qaba durii Alhamdulillah yaa rabbi. Alhamdulillah yaa rabbi galanni si haa ga'u. Adartiif sabni murte galanni koo akkootu. Yoo rabbi jedhee abbu'aan buna danfifadhee rabbi koo jilbaan deemee kadhata. anis qama'ee atis buna dhaabdee waa hunda sirreessine jechuudha. Atis dadhabbiin kee lafatti hin banne. Hin banne Alhamdulillah akkanumatti dhugaa Isin nama. barjaarsa yaadii ta'uu nooftan tana jechuudha. harkaa tumuu Wajji qabaatanii mi? Buleessa kiyya bari gonni koo Falfala. dhaabbate. Gumaa ilmoo kiyyaa baasutti jira bari. itti fufaa Dirree kiyya bari rabbi wajjin. amma daran itti fufaa jira daran.